Du'aayii godhaa jedhe. Mubeen maal ta'e warri jettan mubeen waan taane mana isaatti ibiddi qabate hafee jira du'aayii godhaa alhamdulillah ilmoon isaas mana hin jirtu jaartiin isaas mana hin turre isumatu mana keessa ture amma isas baafne mana yaalaa jirra jechuudha akkasi warri bilbiltanii cinqamaattan hin cinqamina. Yaa mucaan hin jiru ture mana keessa. Yaa. Rediyyeen xaxama. Masi erga Hamzaa hojii si argine akkana akka. Hamzaa maal no Hamzaa sagalee naa ta'ee jira yeroo rosiisan. Ustaaz Naasiri. Ustaaz Naasiri wajjin samoona kana oolamte. Ati garuu maqaan inni gaafa sagalee hin dhaga'u. Dubbisee maal dubbisee Warra gastii ergatu kan. dubbisee yemin gastiin warra ወደዛ Gastaa ichaan qoy lisga. deemaa si jedhiin. Ankoo qofan si haara gastii cufuun hin jiru si iddoo kana maal ta'e. Hin jiru hin jiru du'aayii godhaa jedhe. Mubeen maal ta'e warri jettan mubeen waan taane mana isaatti ibiddi qabate hafee jira du'aayii godhaa alhamdulillah ilmoon isaas mana hin jirtu jaartiin isaas mana hin turre isumatu mana keessa ture amma isas baafne mana yaalaa jirra jechuudha akkasi warri bilbiltanii cinqamaattan hin cinqamina. Yaa mucaan hin jiru ture mana keessa. Yaa. Rediyyeen xaxama. Reedi tarraf eessatti? Woy. Habiibi. Baga rabbi si baase bannaan. Lafeen baane bar baay'een isa naaf ajjeesaara ammaan isa dhayne ilaali. Qumamoo ana maal quba ofitti kaa'uun qaba. Quba ofitti kaa'uun qaba ani warabbi. Haboo na Ilaale ofii daame. Isuma dhaamee ka'e iyyuu akka kana kan jabaatu. Wallahi isa warqumaatii bar. መጥፎ ቃል እስካሁን እኔ አሁን ስመጣ እየጨሰ ነው ወላሂ። በጣም Sataraa kanaa miti. Mabraatiitu dhuka'e mabraatiitu gubate mabraatiitu kontaakta. Bitatu gaazii Gaazii miti. Gaaziin sila mana girgiddaa mana guutuutu gubate sila. Gaaziin ajaa'ibaa. Anuma bara akkan isiiba. Sabraya koo ta'uudhaan naa ta'e. Madrasa Filaal. Harar tokko yoo qablee arsan gatti. Nama dubbataa turan. Asirratti beekaa isin qoodaa nama dhukkubaa jiru kana hojii mala kunuunaa arganaa naaf jedhe. Warri liivii jettan uummata gaafii bilbilee nu cinqaa jira. Hundaa deebisuu hin dandeessu asirratti itti himta uummata. Uummanni baay'een tiiktookiidhaan miiseenjeraan dawwalee mata mataan nama gaafata waan ta'eef kunoo asirratti yaa deebii warri barbaadanu mubeen ammaaf kunoo qoricha fudhataa jira hafee jira waan taane rabbi isa baasee ijoolleen isaa mana hin turre jaartiin isaas bakkee turte alhamdulillah. Birri shanii Birri shaniif dhiyyaa wallaahi Hamzaa yoo dhaabsine warrannee mormii irra ati yaalan godhe. Wayyoo birrii fidee naan birrii 200 dhibba sadarkaa Birri booda. shan na deebisiise. Hamza maqaan nu nyaatte warabbal kaaba. Innaan ol nun galchanu jara keenya ol numan galchanu nama tokko qofittii tuyyuu isa bira jira. Xiqqoo maal? Ani namni akka tapha fi Qabe. Kallas. Baheera mubeen kunoo. Kunoo deemaa jirra bakka mubeenis yaala isaa fixee gad baheera. Saliif mara jirta alqaan boqa beekan dura. Maqachaa du'aa godhaatu ishee deemaa jirra. Wayyoo rabbii kiyya. Rabbiin nu baase du'aa godhaa. Abdusee ወዴት ነው? ወደ ቤት ይሄን ነው የሚገባ። ቤት ጭስ አላለቀም። አሪን ዱመን መናጀራ ጅረን ይበል عشان هو طبيعي لازم نستنى شويه. Du'aayin godhaa በእናታችሁ ዝም jettanii nama hin ilaalina. Du'aayi godhaa mubeen nagaa qabaa amma homaa yaani bakka du'aayi godhaa fi. ምንድን ነው አዲስ? ለምንድን ነው የሚጣሉት? የለም የለውም።